Yoggaa biyya jirjiirre, yoggaa aadaan nu harkan laafe, amantiin qabnu nu harkan laafe, gaalli bakka oole fakkaataan dhufte duuba. Namtichi jedhan waan qabaniin kafran je'eet, namni jallataan jallatumaa beeka, hanga humnaan jallata namni. Waan qabaniin kafran je'ee kafruudhaan kafruu. Mixaaxis irraa nyaatee quufe, karraa hafe qarreen darbee jedhan, wama qabanii Rabbitti kafran je'e. Namni waan biroo gad naqaa beeka, foon gad naqaa, ruuza gad naqa. Inni san hin qabu. Mixaaxisuma irraa quufe san qarreen darbe jedhe. Maal jennaan wama qabaniin kafran je'e. Si galee? Haalli kuni jiruu irratti rakkoo fidee diigamiinsi bultiidhaa nu eegale. Diigamiinsi bultii hawaasa eegale. Adda ori'uun wal hiikuun hawaasa eegale. Jecha hamaa, abghadul halaali ilallaahi axxalaaq. Waan halaal keessaa wanni Rabbiin jibbu xalaaqa, hiikkaadha jedhe. Rabbumaa kii hiikkaa karaa godhe. Laakiin bakka itti godhe qaba. Akkaataa godheef qaba. Dawaarraa boodaa jiruun hogga wal'aanamuu dadhabe. Qaamni lamaan kun wajji deemuu dadhabe. Akka qaama dhukkubsatee yoo qaama san muran malee qaamni biroo fayyaan arganne. Rakkoo sanii jecha harka namaa yooauu miila yooauu qaama kanarraa bakka takka muran akka qaamni biroo nagayaan jiraatu. Rakkoorraa boodaa furmaata saniif Rabbi taasisa. Waan namni ittiin taphatuu miti. Waan namni waliin sodaachisuu miti. Waan jaarsi jaartiin sodaachisuu miti. Waan jaartiin jaarsaan sodaachiftuu miti. Waan tapha ta'uu miti. Waan itti taphatanii miti. Waan bira deddeemanii miti. Kabajaa Rabbiin gonfachiise. Akkasitti jechi hamaan abghadul halaali ilallaahi axxalaaqu jedha. Silaa Rabbi waan karaa godhe. Sababaa rakkootiin furmaata argame tokko, rakkoo argamte takka furmaata godhuuf, rakkoo fala dhabde takka fala itti godhuudhaaf, akka humna dhukkubsatte fala tokko hogga namaan muran sanitti akkas jechuudha, hiikkaa jechuudha. Humna takka ta dhukkubsatte waan as jiraatuun siidhaa qaama kanaafuu dawaa hin qabneef humna san muruu jechuudha. Hiikkaa jechuun maanaan isaa akkana jechuudha. Waan rakishumatti namni laalu kanaami jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kalimaa hiikkaa je'amtu yooauu xalaaqa je'amtu, jecha ulfaataa, jecha rifachiisaa, maatiin meeqa itti diigamte, ilmaan meeqa itti haadha fi abbaa dhabe, dubri meeqa haadha dhabe, haadha fi abbaa wal biraa dhabe, tokko malee tokko dhabe odoo hin du'in jiruun, haalli diigamiinsaa hamaan kun ilma namaa mudate. Hiikkaa fokkattuu, jecha dhaammannaa ta adda bahiinsaa, ta khilaafaa, ta nigirtii. Hulaan hamtuun tuni ilma namatti banamte. Hedduu manni muslimaa diigame. Rahimni murame. Namni dur wal jaalatu wal jaalala dhabe. Ka dur soddaa soddummaan laafa. Ka dur ilmaan kun eessumaa fi adeeraa sun hundi, wanni sun hundi laafa. Sababaa intala wal jaarsaa jaartii wal hiike sanii wajji firri mufateef rakkoon maatiidhaa, rakkoon hawaasaa, rakkoo nama lamaatiimi bar, rakkoo hawaasaatu uumama. Warri gurbaa, gurbaa keenya akkana goote je'ee mufate. Warri intalaa akkana itti taphate je'ee mufate. Joolleen lafatti hafte. Umrii isiidhaa wahii itti dhagayamaa deema. Guyyuu haadha qabee deemaan abbaan bira hin jiru. Yoo abbaan qabee deemaan haati bira hin jiru. Laal ijoollee san waan itti dhagayamu ijoollee san. Ijoolleen ammas qilleensa kana keessa guddatte. Fuulli durri isiidhaa akkam ta'a? Gaafa bakka san gayan, haadha abbaan kiyya bakka tanatti wal ari'anii nutis haa wal ariinuu jechuu ta'a. Naannoo wanni barame kana ta'e jechuudha. Qilleensa hamaa, rakkoo hamtuu nyaataa dhugiin namarraa wal'aane. Ta uffanni wal'aane ilmorraa uffata feete uwwise, nyaata feete nyaachise, abadan wanni qalbirra jiru sun ka'uu hin danda'u. Sababaa haadha fi abbaa wal biraa dhabuutiin. Obboleeyyan islaamaa, fuuni ni'matun min Allaahi jedhanii wa minnatun min Allah imtanna Allaahu alaa ibaadihi, waan Rabbi gabroota isarratti himate, galatan isinii oole je'ee waan Rabbi nutti lakkaawerraa jaarsaa jaartii nu godhuudha. Wal fuudhuu karaa nu godhuudha. Wanni Rabbi nurra lakkaawe guddaan tokko isa kana ture. Ulfina kana Rabbi nurra lakkaawwan subhaanahu wa ta'ala. Aayaata isaa taasise. Waan tokkichummaa Rabbi ittiin beekamu. Waan jabeenyi Rabbi ittiin beekamu. Waan tolli Rabbi ittiin beekamu godhee lakkaaye. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayhaa. Waan jabeenyi Rabbii tokkummaa isaa ittiin beekamu taasise Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ni'maa je'ee lakkaawe. Ni'maan kun immoo yoo akkaataa isaatiin eegamuu baate, heeraa fi seerri isaa eegamuu baate, ni'maan kuni godhiin tuni adabbiti jirjiiramti. Ni'maa kanaatu niqmaa jirjiirama. Adabbii yoo'awu lolatti jirjiirame jechuudha. Wayta jaarsaa fi jaartiin karaa Rabbirraa maqanii, haqiiqaa wallaalanii, diinirraa goranii, waan guyyaa keessaa dhaalaniin sobaman, godhiin silaa Rabbi nu lakkaawwate sun, wanni kaleessa oollaan gammade sun, firaa fi aanaa fi aantiin gammade sun, magaalaan tunii fi nibraan kun phiif je'ee gammade sun rakkoo deebi'e. Sababa golom'atiinsa jaarsaa jaartiirraa argameef jedha. Kuni ummatan Islaam waan qaceellotti xiyyeeffatuu barbaachisu, waan qaceellotti harkatti maradhuu barbaachisu, waan irratti wal eeguu barbaachisu, waan irra wal gargaaruu barbaachisu, nama safiinaa tanarraa utaaluu deemu qabuu barbaachisu, la ta'khudhunna alaa yadi dhaalim, nama karaa malee dalaguudhaa deemu, waan hawaasa keessatti hin tolle dalaguu deemu harka qaban jedhe. Yeroon kun waan akkasitti ilma namarraa barbaachisu jechuudha. Hiikkaatu heddummaate. Hiikkaa heddummaate. Biyya duraanuu fuudhaa fi heerumni hin jirre ofirraa dhiisiihu, ta silaa fuudhaa heerumni jiru keessattuu hiikkaa heddummaate. Biyya fuudhaa fi heerumaa fi nikaa fi kun itti rakishaa, durumaanuu waa xiqquma parsantii waa xiqqoon takka wal fuutu. Tatuun aalama fuudhaa fi heerumaa keessa hin jirre. San firraa dhiisiihu. Biyyuma silaa nikaahni jiru, biyyuma silaa namni fuudhee heerumsiisu keessattuu hiikkaan heddummaata. Ama tokko keessatti ihsaa'iyyaata xalaaqni meeqa akka argamu biyya takka keessatti 40,000, 50,000 biyya takka keessatti, biyya Islaamaa maqaasillee kaasuun fedhu, 50,000 ama tokko keessatti argama hiikkaan. Isan gaafa kana biyya tiyyaa fi teetana maal irraa gaafattaa wata? Ta duraanuu fuudhaa fi heerumni ni hin jirree qaaliidhaa. Kana keessatti naa fi ati kaa maatii tiisinee deemu deemu. Kana keessatti kaa jaarsaa jaartummaa tiisinee deemnu deemu. Kana keessatti kaa maatii wal qabattuu ta'a. Irra guddaan amma waan nama yaachisuu qabu, dhiiroo, jiruma tanarra hangan jiru. Maatii tana qabee isii nagayaan wajji jirtu ajalli na dhufee keessaa du'aan yaa Rabbi khaatimaa nu tolchi ta'ee bee. Hin dogoggorin na duraan. Khaatimaa nu tolchiitu namni waa biroo kana taami. Ilmaanuma kana maatii tana osoo hin diigamne nagayaan kan biraa godaanu na taasisiin khaatimaa ta'een siin jedhe. Waan ilmi namaa kadhatu ta'e. Maali sababaan isaa? Maaltu haala kana heddummeesse? Maaltu akkaataa kana nu mude? Hogguma jaarsa haqaan dhaabbatu, jaarsa amaanaa eegu, jaarsa itti gaafatama beeku, jaarsa bultiin itti gaafatama jechutti amanu, jaartii bultiin itti gaafatama jechutti amanu, bultiin hawwii waliin dhufiinsaa qofa osoo hin ta'in, hawwii haajaa waliin bahuu osoo hin ta'in, miithaaqan ghaliizan, ahdii cimtuu, irbuu daangaa hin qabne jechuu jarri hogga wallaale nikaani hiikkaan laaftuu taate. Kanaatu kana nama mudate. كثر الطلاق اليوم حينما استخف الأزواج بالحقوق والواجبات. Wayita jaarsaa fi jaartiin itti gaafatama wallaalan, haqa isaaniitii fi itti gaafatama isaanii walii wallaalan, hiikkaan heddummaattee dachii guutte. Yeroo namni waa himu heddummaate, namni sobaan nama jidduu deemu heddummaate, warri waa hassadu waanyoon itti jirtu heddummaate, akka nan diigametti haa diigamu warri jooggaa heddummaate. Eenyutu eenyu gadi, eenyu kophaa taa'ee tokko nagaan taa'a jedhanii wal diigutti hogga seena. Dubartiinis akkas eegal, dhiirtis akkas eegal. Facaanee haa facaanu jechuu eegale. Histiin lafa guutu. Waanyoon ilma namaa jidduu guutu. Warri kijibaan deemu. Ajaarsa jaartii jidduutti sobaa dalagu. Asoo jaarsa jaartii waan nama jibbisu jidduu namatti uumu. Olla fi ollaa jidduu jibbanna uumu. Obboleeyyanii fi obboleeyyan jidduu jibbanna uumu. Warri Rabbiin dhukkuba kanaan isaan mokkore. Hogguma kun hawaasa keessa guutee hiikaan heddummaate. Dubartiin heddummaa hiikamte hoggaa ganda keessa heddummaate. Biyya keessa guute dubartiin hiikamte. Maal qaraasite? Maal hojjette? Hattuu lamaa wajji deemee jambaa baate. Guyyaa khutbaadha. Hattuun lamaa wajji deemtu sun hattuu ufiifuu wal gantu. Hattuu walirraa abdii qabdu miti. Nama hatuumi ufiifuu wal hataa deemu. Daawwitiin maashina maallaqni gama duubaatiin mul'atu. Ha gamanaan ammoo maashinni jiru. Daawwitii keessa tokko ilaalan maallaqaan mul'ata. Qaawnis ni jira. Maallaqa kana fudhanna jedhan hattuun lamaan. Tokko karra garaa jabaatu. Warri fanjii dhukaasu jiru. Karra garaa jabaatu. Harkatti darbe maallaqa sanii fuudhe jee maashinaa jira harka achumatti irraa hambise. Harka qulluma gad deebi'e. Dafeetuma harka sana huccuu jala deeffate. Akka yoo jennaan awwaan harki kiyya naa fuudhe fudhadhe atis fudhadhu jedhe. Kun egaa dhuga jee harka darbe harka abaruu harki nama rabe jee bara kiyya soora beeku. Jiruun akkanaa an diigamee diigami ta jedhu. Kophaa jiraachuun ni taha jechuu qaraasta. Ilaa yoom dhiira jala maxxantee olii gad cinqamta, tun biyyi biyya maarrooti jechuu qaraastan. Yaa obboleessoo, Rabbi keessan sodaadhaa. Yaa akhi, uf qeeqaatu. Hoggaa jiruun akkanaa mudatte hiikkaan lafa guutu. Nama nagayaan ganama adda deeme laaqana hoggaa guyyaa galgala walitti deebi'e namni fuulli isaa jijjiirama. Maali? Maal taate? Maali ta'e siin jee? Isaan amma khalaas dubbiin miila baafte kana malee deema. Wallaalus hin taatu. Aboo, maali rakkoon? Tiyyaa fi tasii Rabbummaan firdii haa godhu. Wanni namni firdii waan namni hin haasofne ni jiraatu ni teenya Rabbumti firdii haa godhu seenta. Isa waan hin jirree beeku. Teenya moo teenya Rabbummaan hukmii haa godhu. Haqa jaarsaa jaartii Rabbumaan beeka jechuudha. Daliila akkanaa tokko jira. Hoggaa haalli kun heddummaate hiikkaan dachii guutte. Hiikkaan tokko tokkotti hulaa nama dhadha'uu deemti. Hawaasni akka hawaasatti. Ani halaalchaan jiru numan haasawa malee. Shu'uuna namallee keessa seenullee hin fedhu. Ammoo dhugaa dubbachuudhaan fedhan. Waan Rabbi na garsiise. Hawaasni yoo harka maratee rakkoo tanarra tattaaffii hin goone. Yooniif harka nama kana malee deemu harka isaa hin qabne. Yoo dhaabbadhuun hin jiraanne. Booda rakkoo asirraa dhalattu akkatti wal'aaneen nama dhiba. Ilmaan haati qofti deemuun abbaan bira hin jirre ta'a. Rakkoo san laali, hogga hiikkaaf deeman, hogga hiikkaa gaafatu, na hiiki hoggaa jettu laaftumatti, sin hiika yoggaa jiru laaftumatti, waan hiikkaa booda jiruuf miizaana kennu nama barbaachisa. Hiikkaa booda maaltu jira? Hiikkaa booda maaltu dhufa? Hiikkaan laaftuudha homaatiimi. Namni hoggaa aare si hiikuma jedhe hiikkaa takkatti naa haraam hiriyaa tiyyaa halaal jeyye kun katti ida'anii beeki hiikka irratti dabalamaa oolu. Akkanan jee sheekha jee hoggaa gaafii godhu. Naa haraam hiriyaa tiyyaa halaalin jee si hiike eega jee boodan kanaa irra jabaa beeka boodaa kana. Kanaa haraamii kana. Itti ida'ee waan qabu hunda fixee daqiiqaa 20 osoo hin teenye sheenawe. Qiila naa barbaadaa sheekha jee. Har'a Rabbi na kaasetin haadha manaa. Bar haadha manaati. Duraan haadha manaa ta'uu hin gartu hogga akkas jettu san. Hogga jecha kana jettu san haadha eega hiikamtee haadha manaa taate. Dalagaan sheeyxaanatu akkana. Irra guddaa waan sheeyxaana gammachiisu bultii diiguudha. Hadaraa na duraan dogoggorri sheeyxaana namaa ka jinni ka insii. Sheeyxaanni jinnii sun irra guddaa waan inni gammaduu hogga hojjettoota bobbaasa. Akkana jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna arsha Jibriila arsha Ibliis alal maa'i bahar gubbaa kursii qaba jaa'u bar. Achirraa garee bobbaasa nama nama jallisu guyyuu namni sagantaan bobbaa bar. Nama sagantaan isa kaayamte ka sagantaan inni akkaayamee hin beeyne. Ka namni itti duulu jira kana duulanii hin beeyne. Akkas mudanne nuti. Ganamuu garee bobbaasa. Namuu gabaasaa galchan. Maal dalaydan har'a? Akkana dalayne, akkana hojjanne. Gabaasa dhiyaata. Gabaasaa kana keessa akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gabaasaa kana keessa kamtu dhufe? Gabaasan biyya hundaa gala wayi tokko lama. Ani akkanattiin jaarsaa jaartii jidduu seenee bultii isaanii diigee jee tokko gabaasan akkasii hoggaa dhufu kottu ati jee of bira kaa'e kana ka dalage hunu. Yoo dalaydan akka dalagaa. Jara kaan hin beeku. Yoo hojjetan hojiitti hin jirtan, dalagatti hin jirtan. Yoo dalagan akka namticha kana dalagaa. Maali wanni sheexaan irra gammachiisu? Kamrii dhugullee, zinallee, bultiin diigamuu irra gammada. Maaliif? Bultiin diigamuu booda waan jiru beeka inni. Kamriin an je'ee fi zinaan bultiin diigamnaan hulaa sii banaa. Hin dogoggorin dura. Ufillee hin sobnu, hin gowwoomnullee. Gowwallee ta'uun bareedaame. Bultiin diigamuu booda maaltu jira? Ilmaan hadiyyoomuu, haati manaa hadiyyoomuu, abbaan manaa hadiyyoomuu. Eega hadiyyoome diiguun nama dhibu, talamaanii cehuun ammoo ulfaataadhaa beeku. Harkaa qabdu diiguun laafaa ni diigda. Ammoo juuzatti aanu dabartee haarawaan uf haarayoomsitee bultii biroo deebuun ati ka dhiiraa isiin dubartii bultii biroo dabruun akka Ameerikaa dhufuun isinii ulfaataa ture sanitti ulfaataa beeku. Katabadhu hin dagatiin. Ta lamaanii cehuun. Haya banaa tan akkam goota? Ta duraa diigamte, ta lamaanitti hin ceene, jidduun tun banaan tun aalama fatraatii tun. Fatraa dhayii siin jee zamanni kun zamana fatraati, zamana ruksaa ka Rabbi namarra hin laalle. Garam deema jarri kun garam yaa? Booddeen waan kanaa maali? Booddeen haadha mana kanaa maali? Booddeen namtichaa yoo? Booddeen ilmaanii yoo? Kana ka hisaaba guddaa odoo tarkaanfiin fudhanne gad qabanii ol qabanii laalanii sabbaran. Ba'atanii waliin deemutu irra wayyaadha. Diigama hadhaawaa kanarra hadhaa lamaanirra tarra wayyaa liqimsuun dirqama ta'a. Obsanii wajji deemuun dirqama ta'a. Waan xixiqqoo bira dabranii limaslahati jiruudhaaf jecha maslahaa ilmaaniitiif maslahaa bultiitiif waan xiqqoo irraanfatu ture. Kuni haala akka gaariitti ilmi namaa irratti of eeguu qabu, waan ilmi namaa biyyuma abbaa fedhellee ka jiru irratti uf eeguu barbaachisu jechuudha. Wanni hiikkaan heddummaatu. Hogguma haati manaa saalihni dhabamu. Ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti haafidaatin lilghaybi maa hafidallah. Amaanaa tasa qabdu hoggaa dhaban hiikkaan bakka bu'uudha. Hinamaa asbahat ilmar'a xaliiqatan lisaan. Yeroo dubartiin akka feete dubbachuu seete. Yeroo feete baatee yeroo feete seenuu seete. Bakka feete dheyxee, bakka feete ooltee, bakka feete galtee, sa'aa feete galuu seete. Hogga san hulaan hiikkaa banamte. Hogga san hulaan hiikkaa banamte. Qaawa kanaatu qaawa hiikkaa bane. Walii ajajamuun, wal dhagayuun tuffii ta'e. Lakkii akki kun bareedaa miti jedhanii wal gorfatuun maashaa Allah waan nama aarsu ta'e. Waan nama lolchiisu ta'e. Waan haadha manaa lolchiisu ta'e. Akkanaa mannaa si wajji adda ba'uu naa wayya jechuu filata. Yeroo kana hiikkan dachii guute. Gizee haadha fi abbaan qaamni sadaffaa bultii namaa keessa seene. Qaamni sadaffaa ka alaa haadha tahuu, abbaa tahuu, fira tahuu, obboleessa tahuu bultii firaa keessa seenutti hoggaa ka'e. Yoo fedhe Itoophiyaa taa'ee asitti lolatu. Jara lama ka jaarsaa jaartii as jiru. Gowwitti intalti maarroo akkas ture ati gowwa hoggumtan bayyanatte achii tilifona lola. Eshuuf laal wallaahi. Asitti shu'uuna namaa keessa seenan. Hoggaa haadha abbaan akkana eegalan. Yoo waa obboleessi akkana eegale sababaa bultiin diigamuu ta'e. Deeraadhaan seenan hulalleemi. Hulaa silaa gaddi cufatee taa'u duubaan cabsanii seenan sitrii namaa cabsanii haadhaa fi abbaan bultii diiguudhaaf sababaa ta'an. Firri intalaa ta'u, fira gurbaa ta'u akkana ta'e. Irra guddaa rakkoo maatiidhaa qaamni sadaffaadhaa jidduu seenuudha. Qaamni sadaffaa anaa sii beeka ka ju'u yoo yaada kennan warra intalaa ta'u warra gurbaa ta'u. Gowwaa kunoo akkana si goote intalti si mar'achiifte garaa si garte haata garaacha'uu gartee beeka. Garaa fi garaacha'uu gartee si jedhe. San abbaan achii lolata. Kuni maal fida? Rakkoo diigamiinsa hiikkaatiif sababaa ta'e. Yeroo wanni nama sakraansu fudhachuu seene namni. Waa xuuxuu seene. Waa harkisuu seene. Waa dirachuu seene. Waa ol qabuu seene sababaan bultii laafaa dhufte. Achitti mismaarri khasaaraa ka duraa bultiin dhawame. Wa namni waa dhugee waa fudhatee sakraanu seene. Haati manaa fudhachuu seente na'uuzubillaah. Abbaan manaa waan akkanaa eegale. Maaltu dhufe amma? Mismaara irraa boodaa siree janaazaa ka mismaara irraa boodaa itti dhawan. Guyyaa san dhawame bee. Har'a laali ati. Namtichi yeroo takka sakraamu yeroo takka haraaru. Yeroo takka sakraamu yeroo takka haraaru. Yeroo tam bultiin deema. Yeroo tam ilmaan hin deemu. Takka ni haraaree haraara wal haraare san barbaada. Takka ni sakraanee uf hin beeku gizee lachuu noormaalii miti. Akkami jiruun deemuu danda'a? Hoggaa haalli kun lafa guute hiikkaan lafa guute. Hoggaa ni'imaan nama bira guute. Jaarsaa jaartiin argata namuu alhamdulillah. Kishni isaa jiidhaa ta'e. Borsaan isaa jiidhaa ta'e. Namuu makiinaa gad bahee ari'ate. Mana ol seenee bule. Yoo boru hiikkan argamtee bar ati guyyaa hiikamte irra si bal'attiiyu guyyuma san mana sii kennanii maarroo sii godhanii ka ji'u as jiru. Ka kana gorsu hoggaa jiru. Hoggaa namuu qananii arkate guyyaa san bultiin diigamte. Soba kana dhugaa sehe namni guyyaa san bultiin tuqamte mismaarri rakkoo itti dhawamuu eegale. Jaartiin jaarsarraa uf gowuun, jaarsatti haajamuu dhabuun silaa waa khasaaraa mii beekh. Yoo akka maleetti itti fayyadatan ammoo khasaaraadha. Maaltu si cinqe ati bar isaan malee jiraachuu dandeeysaa guyyaa ja'an. Kanuma kanaami inumaa hogga san irra jiraatta wanni kee hundi xayyaar hoggaa ja'an. Ammaa kaaniin hoggaa kana qaraasisuu seene. Haala kanaan yoggaa hawaasni bobbaa gala eegale diigamiinsi bultiidhaa eegale. Akka deemutti hawaasni harmallaa ta'uu deema. Isinittillee hin farrisu ani, akkanumattin haasawa. Hawaasni immoo harmallaan keessa guddatte hawaasa kasaare jedhe. Tanaaf Rabbiin wa ankihul ayaamaa minkum wassaalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa'a yughnihimullahu min fadlih. Akka hawaasa tokko keetti ilmi jaartii hin qabne akka hin argamne, hawaasa tokko keetti intalti jaarsa hin qabne akka hin argamne nurraa barbaade Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkas nu ajaje. Heerumsisaa intala jaarsa hin qabne. Nama jaartii hin qabnes fuusisaa. Hawaasa kana miskiina jettanii fuudha hin dhorkinaa. Yoo har'aaf dhaboo ta'anillee Rabbiin duroomsa. Wali kennaa. Bultiin haa jaaramtu. Hawaasa keenya keessa, aadaa keenya keessa miskiinummaa jecha fuudha hin dhabu namni. Gaafadhaa ganda yoo waa isin jalaa hafan. Rakkoo jecha fuudha hin dhabu namni. Gumaata jira, hirphaa jira, wali bu'ee jaara namni. Hawaasa keetti namni diigamee lafa jiru rakkoo inni qabu waan beekuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka rakkoon san wal'aanamtu nu ajaje. Jiruun jaarsaa jaartii akka jiruu bulchiinsaati. Akka araddaa takkaa, akka qabalee takkaa, akka bulchiinsa tokkooti. Bulchiinsi imaama hin qabne ni jiraa? Bulchiinsi tokko qabalellee haa ta'u, afooshaa haa ta'u. Afooshaan quba qabdanii jira kee? Afooshaan dura taa'aa hin qabne ni jirti? Afooshaan dura taa'aa hin qabne hin jiru. Mata bantoo jedhaniin. Mataa mandaraa jechuudha. Irra gadiin jiruudhaa afooshaati, jaarmaya afooshaati. Dura taa'aa qabdi. Bultiin akkasi, dura taa'aa irraa hafiinsi hin jiru. Dura taa'aa qabaatuu qabdi bultiin tun. Dura taa'aa Rabbiin mana keessatti abbaa manaa godhe. Sirriin goone nurraa shaari yoo jedhan Rabbi haa gaafatan. Filmaanni kun sirrii miti jedhanii yoo taqaawwamne jedhan isaanii fi Rabbi isaanii wal beeku. Abbaa manaa shifeera godhe. Abbaa manaa itti gaafatamaa bultii godhe. Makiinaa markaba wajjin irra jirtan kana ati marii qabii oofii jeen. Dubartiin hamma kana yoo wallaale. Shifeera moo nama duuba taa'u kanaatu irra nagayaan ta'a? Kam dura nagayaan ta'a? Egaa way shifeerri nagayaatti maal jiraa ofiifuu cinquma keessa jiraa marii walii gaqqabu jiraa. Taa'ii ati yoo jedhaniin taa'ii hancuu alanfadhu yoo jedhan rakkoo qaba. Waan hinaafan qabaa siin jee. Waan hinaafan hin qabu. Warra kanaa hinaafsise warra jaarsaa jaartii hin beeyne ka jaarsaa jaartii hin qabne kanaatu akka waan san hinaafan godhe. Kunoo laal abbaa manaa haa isin hoogganuu jee isin ajajamaa taatan jedhanii sanumatu baase. Hatticha harka kaayee sani. Akka markabni kun bobba'ee nagayaan galuuf. Makiinaa oofii ati abbaan manaa jee Rabbiin ajaje. Amma numa qaba makiinaa oofu jiru. Maatii tanaa fi haadha manaatii fi ijoollee tana isaan makiinaa oofee. Hammana tu. Sanillee marii harkaa fuune wajjitti seenne tu. Kanuma bar fuune harkaa amma. An bar tanuma dur saniif ta kitaaba irraa himu jira malee nama tokko tokko mariin harkatti hafte harkaa guuramee jira. Yoo waa ta biroo kophaa kaafate namni. Zayyaa jara keenya. Yaa obboleeyyan Islaamaa, xiqqoo aqlii bitadhaa. Akka dubartitti, akka dhiiratti, akka nama guddaa waa bilchaatetti, akka nama qara'ee waa beekutti, rakkoo hawaasaa tun osoo hidda baaftee rakkoo wal hin geenye, rakkoo wal'aanuudhaaf tattaaffii godhuu barbaachisa. Haalli xabi'aa jaarsaa jaartii wal dhaba qaba gizuma hundaa'utu. Namni hundi shariifa jechuu miti. Namni hundi malaayika jechuu miti. Ammoo sabriin jiraachuu qaba. Obsi jiraachuu qaba. Wal hubatuun jiraachuu qaba. Waliin deemuun jiraachuu qaba. Walii sabbaruun jiraachuu qaba. أقول ما تسمعون فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل.